የምንጋደለው እኛ ነን። ለምን? ጥፋት ስለሆነ በየሰፈር ያለው ሸኔ የሚጋደል ለራሱ ቻናሌና ተወሎ ጅርጅርቱ በገረ ዴቢገር ቻናሌ ካና ነገያን ዱፈን ስኒ ጀቻ ሰብስክራይብ ላይክ ሼር ኮሜንት ጉዳን ጅጅቤሳ ሐረ ኦዱ ገመቺሳ ኦዱ አዳዳ kan namni hundinuu jaalatu jechuudha isini qabadee dhufeetiin jira nafaana tura akkuma beekamu araarri mootummaa fi ABO waboo jidduutti bu'uudhaaf jechuudha yeroo muraasa ta'u hafe akkuma duraan Taanzaaniyaatti taasisan jechuudha ammalleen jechuudha ajajaan waraana bilisummaa Oromoo gara Taanzaaniyaa imaneeti jechuudha odeeffannoo ajaa'iba kan nama gammachiiftu jechuudha kan isin qabadee dhufe gara Keeniyaatti imalee jechuudha Keeniyaa gara Taanzaaniyaa achirraan imalanii jechuudha walgahii sanirratti hirmaataniiti jiran jechuudha walgahii sanirratti akkuma duraan jechuudha waan hundarratti walii galanii jechuudha himan san jechuudha waan hundarratti walii gallee garuu waan irratti walii hin galantu jira jedhanii iccitiidhaan jechuudha dhiisanii turan ammas irra deebiidhaan waliif galuuf jechuudha mariisan itti fufaatee jiranii sooshaal miidiyaan kun hundinuu kanuma odeessaa jirra kanuma odeessina gammachuudha kun wallahi billahi yoo dhugaa dubbanni jechuudha gammachuu hagana jedhamu miti jechuudha qaamni mootummaatii fi akkasuma immoo qaamni biyya bulchaati jiruu fi humnoonni jechuudha waraanni bilisummaa Oromoodha walitti araaraman jechuun karaa nagayaatiin jechuudha furmaati ni dhufa taanaan jechuudha wallahi billahi dhiigni ilmaan Oromoodha guyyuurraa nami dhumaatii oolu ilmaan Oromooti kan walitti nama buusaati jiru jechuudha kan jechuudha ofii keenyaatti kan walitti bu'aa jiru jechuudha akkuma Haacaaluun jedhe gaafi haddi walitti bu'e coqorsatuun miidhama jedhanii miti kanaafu jechuudha humaa wal miidhaati jirra jechuudha yoo dhugaa dubbanne jechuudha nuti ilmaan Oromoodha kan dhaqeetii qaama mootummaa hidhatee jechuudha mootummaarraas dhaqeetii waraana bilisummaa Oromootti dhukaasa bonu sunni Oromoodha ijoolleen immoo achi ofirraa loltu sunis Oromoodha ijoollee Oromoo qacalee meeqa qeerroo meeqa qarree meeqatu itti dhabne meeqatu itti wareegame meeqatu hingaa dhugaa hingaa kalas bakka rabbiin dhugaa haa godhu rabbiin dhugaa haa godhu jedhaati du'aa godha wallahi dhugaa koomentii jalatti barreessaa warri as dhuftanii Oromummaan isin jechuudha isinit tolee akkasuma immoo xiqqoo takka Oromummaan isinit dhagahame xiqqoo takka Oromummaan isinit dhagahame maaliif jennaan sabni keenya dhumeen kan walloo keessatti sababa shaniitiin jechuudha biyyaa bahanii biyyan baa keessatti dhumaa jiran akkasuma jechuudha ijoollemti walloodha kan immoo bosona keessa yaa'an hedduu isaanii jira wal beekna jechuudha kanaafuu qaamni lamaan kun yoo walitti tolee Oromiyaan bilisoomte jechuudha tole bilisummaa sunillee dhaabbatee jechuudha hafee laal waa tokko wanni biyya ku qabdan jechuudha nageenyi Oromiyaa keessatti yoo kabu'u ta'e jechuudha sababii araaraa kanaan jechuudha yeroo araaraman jechuudha nageenyi ni bu'aa miti haadholiin Oromoodha aara galfatti imimmaan haadholii teenyarraa jechuudha ni qoora jechuudha kun yoo sin gammachiifne maaltu si gammachiisa wallahi billahi yoo kun si gammachiisu dhabe ati Oromoo miti hunumaa abbaa feetati abbaa qaama feetati nuti jechuudha tokko deeggaru qaama mootummaa deeggaree qaama ABO'dha jechuudha deeggaru dhabuun jechuudha nuti jechuudha lamaan isaaniirraa jechuudha wanni nuti feenu nageenya jechuudha maal sinif fakkaate yaa ummata laal qaama lamaan kanarraa yeroo walitti bu'an jechuudha qaami lamaan kun yeroo walitti bu'ee rasaasa walitti dhukaasasan jechuudha ummanni keenya miskiinni xiqqaan guddaan jaarsoliin haadholiin kamanaa dandanii deemuu hin dandeenye kamanaa gadi bahuu hin dandeenye manaa wajjin gubataa jiran dhumaa jiran ijoolleen dhumaatii jirti haadholiin teenya jechuudha imimmaan irraa hin qoorre yaa Wallaggaa yaa Walloo ni beektuu miisilaa in irraafatamu wallahi waan nuti tahaa jiru ummanni keenya akkatti miidhamaati jiru jechuudha qaama lamaan kana yeroo isaan wal waraanan jechuudha ummata miskiina harka caalaa osoo isaan hin taane jechuudha ummata miskiina kan miidhamuuti jiru jechuudha yoo dhugaa dubbanne ummata miskiinatu jedduu kanatti miidhamuuti jira ummanni miskiinni kun jechuudha har'a irraa dhaabbatee lolli kun irraa dhaabbatee karaa nagayaatiin furmaanni
dhufutaanaan jechuudha wallaahi biyyi nagahan tole biyyi tolte dhugaa walitti himne jechuudha dhiigni ilmaan oromoodha guyyoorra dhangala'aa jira bar waa hedduu jennee calgoonee irra dabarsaati jirra bar calgoonee dash goonee irra darbaati jirra himuudhaaf sitti hin tolle jechuudha waan oromiyaa kana keessatti taatee jiru walloo fi wallaggaa keessatti waan taatee jiru jechuudha irra dabarsaati jirra bar kutaalee hedduu keessatti jechuudha kana qofa osoo hin taane har'a nama oromoo taate laal social media qabdan hundunu jechuudha waan kanarratti dhimma bahatu qabdan waan kanarratti jechuudha maaliif jennaan jechuudha irratti dalaguu qabdan aboo maal irratti dalatta gaaf kam dalatta gammachuu guddaa na dhagahame akka kiyyatti wallaahi akka kiyyatti gammachuu guddaa akkana hin jedhamne na dhagahame dhiigi ilmaan oromoo dhaabbate jechuudhaan mee bilisummaa achuma lafa kaa'e bilisummaan ni dhufa hayyee ni dhufa kaa'e lafuma laakiin dhiigni ilmaan oromoo haadholii ijoollee xixiqqaa daa'ima xixiqqaa rasaasaan ispaaltii irratti fuudhanii ajjeesan akkasuma immoo rasaasaan kan ajjeesaa jiran mana keessatti kan gubataatii jiran qaama lamaan walitti bu'aa jiru kana jidduutti jechuudha namoonni dhumaati jiru hakana hin jedhamu yoo ganaa seenaan qorateetuma akkasuma immoo namni seeneeti qorate gaafa nagaa taate yoo qoratamee haga tahamee beekame malee jechuudha kan dhumaati jiru walloo keessatti wallaggaa keessatti wallaahi hin beekamu wanni dhumaati jiru jechuudha yoo ganaa irra gahamee ragaadhaan jechuudha akka sanitti irra gahamee yoo ka qoratamu ta'e malee gaafa nagaa ta'e jechuudha ka dhume jechuudha hagana jedhamee hin beekamu jechuudha wareegama hedduu wareegama qaalii kafalchiisaa jiran akkasuma itti fayyadamtoonni social media ammoo wan isiniif dhaam itti fayyadamtoonni social media karaa jechuudha nagaatiin amma isaan araara godhaatii jiran kana jechuudha kana fashaleessanis ni jira jechuudha karaa nagaatiin jiru bilisummaan karaa nagaatis hin jirtu akkasuma immoo bilisummaan karaa nagaatiin hin jirtu afaan qawweetis ka jedhanis ni jiran haa ta'u malee osuma afaan qawweetiin ta'uuti wanni biyyatanii hin wallaalle lolli oromiyaa keessa dhaabbate jechuun wallaahi anaaf jechuudha anaaf akkan waan guddaa gammachuu guddaadha jechuudha oromiyaa keessa lolli dhaabbate karaa nagaatiin jechuudha isaantu waliigala akkatti wal bulchan laakiin ani wanni irraa qabu lolli rasaasi dhaabbatu qofaadha jechuudha rasaasi yoo dhaabbate achi booda sunillee ni dhufa jechuudha walii galama jechuudha achi booda walii galan yoo kun sin gammachiifne maaltu si gammachiisa TPL waliin daaraa daakuu wal dhahan biyyee wal dabalan garagalanii wal aqafanii jechuudha akkasitti waliin maramanii walitti araaraman karaa nagaatiin laal wanni biyyatanii wallaalle jechuudha deemee wanni jechuudha rabshaadhaan oofamee eessa deema boodara dhugaan baatee dhugaan jechuudha somni laal dhugaan dabdatuuni qad jettee dhugaan ni qallatti malee hin cittuu jedhan kanaafuu dhugaa sunilleen ifa baatee ka hagammaadhaa turte sun dhugaa sunilleen ifa baatee karaa nagaatiin furmaani dhufa jechuudha abbaa fedhamee ilaalame karaa hundaan jechuudha mokkoranii wal dhukaasanii daara daakuu wal dhahaniitti garagalanii karaa nagaatiin booda walitti dhufan jechuudha akkuma kunis rabbiin nagaa nu haa dhageessisu waan Taanzaaniyaatti deemaatee jiru jala buunee isin biraan ni geenya akkasuma immoo ammaaf jechuudha oduu gammachiisaadha qaama mootummaa irraas wal mari'ataa jirra kan jedhanii akkasuma immoo aboo waboorraas wal mari'ataa jira kan jedhan jechuudha gaafa wal gahanii waa tokkoon gadi bahan jechuudha amma kan duraanaan adda immoo jeneraala jechuudha aboodha jechuudha kan dhaqeetii achi keessatti argameetii jiru jechuudha walgahii sanarratti argameetii jira jechuudha walgahii sanarratti hirmaatanii jiran kanaafuu kan jechuudha kaayyoo oromoo osoo hin sharamne jechuudha osoo hin sharamne kan jechuudha ummata oromoo sossobbii hin taane jechuudha kaayyoo fashaleessuu osoo hin taane karaa nagayaatiin haala itti walii galaniin jechuudha isaantu beeka waan ta'eef jechuudha gaafa isaan gadi nutti baan ni laalla ni eenna ammaaf gammachuudhaan eenna gammachuudhaan namni kun sin hin gammachiisne oromoo miti gonkumaa abbaa feete ta'e kun gammachuu guddaa jechuudha haadholiin oromoo imimmaan qooruun dhiigni ilmaan dhiigni wallaggaa keessatti dhangale qofaan nama gaafara yaa ummata sababii lola kanaatiin
asii dhaqee dhukkisu sunis Oromoo ka achi dhukkisu sunis Oromoo jidduu kanatti maaltu miidhamuu jira osoo isaan lamaan hin taane ummata xixiqqaa ganda keessa jiru kan shamarraa fi dhiira ijoollee jaarsolii haadholii teenya kanatu wareegamuuti jira bara kanatu aarsaa kafaluu jira biyya ofirra buqqaanii manaa waliin gubamanii jechuudha namni kun isiniin quunne duuba maal fakkaata bakka jirtanii jechuudha sooshaal miidiyaa qabdanii jechuudha akkasuma diinni Oromoodha kan nuti immoo mootummaa fi jechuudha waraana aboo kana keessatti jechuudha haa deemu jedhanii jechuudha shanee waliin akkamitti dhaabbata ka jedhan waraanni shanee ni balleessina jedhanii jechuudha akkuma duraan murteeffatan san jechuudha ni jira jechuudha garuu sun akka sun hin taane har'a jechuudha bar biyyoonni Ameerikaa biyyoonni adda addaadha jechuudha rabshaa Oromiyaa keessatti deemaati jiru kana jechuudha balaaleffatuutti turanii bara ni beektanii kan hundinuu balaaleffatuutti turan laakiin immoo har'a dhugaa sun jechuudha dhugaan hin qalatte malee hin cittu akkuma jedhan san jechuudha dhugaa sun deemtee har'a jechuudha Ameerikaan illee harka keessaa qabdi jechuudha araara kana jechuudha biyyoonni adda addaa biyyoonni garaagaraa gurguddatan jechuudha harka keessaa qaban jechuudha araara kana keessatti hirmaatanii jiranii jechuudha araara kanarratti hirmaatanii jiran jechuudha araarri kun jechuudha waan safaaxaa isinitti fakkaatina gaafa araara kanaan jechuudha waliif araaramanii Oromiyaa keessatti nageenyi dhaabbate bar Itoophiyaa tana keessatti jechuudha nageenyi dhaabbateen yoo Oromiyaa keessatti nageenyi tahamee bar yoo nageenyi jiraate Oromiyaa keessatti Itoophiyaan guddatte yoo nageenyi Oromiyaa keessa jiraate yoo Oromiyaa keessatti nageenyi jiraatu dhabe Itoophiyaan jechuudha egaa hordoftoota kiyya kabajamoo wanni adeemaati jiru jechuudha waan akka nama gammachiisu baga gammadanii baga gammannee walumaan gammachuu kun itti hafuuti akkasuma immoo waan keerii qabdu rabbi nu haa dhageessisu du'aa godha waan keerii qabdu rabbi nu haa dhageessisu nageenya bu'uun jechuudha eenyuufuu jechuudha ni tola jechuudha rabshaan eenyuufuu hin tolu jechuudha akkasuma qaama mootummaatiif illee qaama jechuudha ABO'tiif illee uummata Oromootiif illee hundaafuu hin tolu jechuudha rabshaan kanaafuu nageenya hundaafuu maashaallah jechuudha yoo dhugaa dubbanne jechuudha kun kan sin gammachiifne maaltu si gammachiisa dhiiroo nageenyi yoo bu'e jechuudha Oromiyaan bilisoomte jechuudha nageenyi yoo nagaan teenyee akkasuma immoo laal wanni biyyatanii wallaale tokkoffaa wanni sin gammachiisu qabu nageenyi bu'uudha rasaasi dhaabbatuudha dhukaasi dhaabbatuudha dhiigni ilmaan Oromoodha qulqulluu lafa dhangala'aatii jiru sun dhaabbatuudha kanaa oli wanni nama gammachiisu hin jiru qaami lamaan kun yoo walirraa dhaaban jechuudha gammachuun kanaa olii hin jiru dhugaa yoo dubbanne jechuudha akkasuma gammachuun tun illee itti hafuuftuuti akkasuma waan gurra jechuudha gurra nu buutu waan keerii haa taatuuti ni dhaggeeffanna gara Taanzaaniyaa dhageettiin gara galchinee jirra achi kaameraa gara galchinee jirra dhageenyee waan dhageenyerraa kan isiniif finne simbiraan geenyu ta'a subscribe like share comment godhuu nu jajjabeessaa annaato wolooti qeerroo keessan qatale waa hedduu qabadhee dhufaatee jira subscribe godhaa nu jajjabeessaa isiniin jedha nagaan jiraadha turtii gaarii